Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warroonni waaqeffatan. Ashama harka fuuni, akkam jirtu? Nagaan kiyya kan kabajaaf jaalalaa bakkuma cufatti isin biraa haa jiraatu. Kanneen mana madaamii jirtan ta'e, kan barraa jirtanus, kan biyya keessanis, kan biyya Ameerikaas, kan biyya Awurooppaa, cufti keessanuu nagaan kiyya isin haa ga'u. Dheengadda hordoftoota Riyooshaa fi guyyaa dabre akkaataa isin qafoo keessa qulqulleessitan isinitti himeen ture. Walaa keessan irratti namni hedduun paaspoortii iimeelii waan hin qabne waan deeffachuu hin dandeenye jecha hedduun keessa rakkachaa turtanii, har'a phone number irratti isin agarsiisa. Phone number irratti akkaataa isin qafoo keessan qulqulleeffattan, delete gootan isin agarsiisa. Inshaallah wanta akka rakkoo isinirraan hin ga'u isiniin jecha. Warroonni dhiyoo kana gama YouTube channel kiyyaa dhuftanii, baga nagaan dhuftanii. Kan barumsaati YouTubein kiyya. Warroonni dhufuuf yaada qabdan, Riyoo YouTube irra garaati Riyoo Shaafii jedhaa search godhaa, subscribe godhaa. Yoo isinii tole like godhaa, yoo isinitti hin tolle barumsi kiyya dhiisaa. Yoo isinitti tole subscribe godhaa, yoo isinitti hin tolle dhiisaa, Oromoo kiyya. Asumaan wanti isinittidha yaa'anii si yaadachiisuu qabu, warroonni social media irratti bakka hundatti wanna hunda share godhaattanuu hedduu galatooma. Fakkeenyaaf fatwaa garaagaraa, daawaalee garaagaraa, barumsa tiknoolojii kanaan wal qabatee warroonni share godhaaru irra gaarii nama, irra gara laaffisa namaa jechuun nama share godhaaru khayrii rabbiin biraa isa argata, rakkataa tokko qaqqabsiisaara waan ta'e jennaan, barumsa kan akiraa yoo ta'e kan argee hin jedhin tokko biraan gahee wallaahi khayrii hedduu argataara. Namsu khayrii namsun irraa barate jedha, khayrii ati irraa baratte jedha hedduu argataata. Akkasuma tiknoolojii kana irratti yoo wal qabate, rakkataa tokko jira kan takka argee hin beekne, isa biraa yoo geesse itti fayyadama. Jazaakin rabbiin jannataan isin haa kaffalu. Warroonni bakka hundatti share godhaatan, sheekota keenya, daawaalee garaagaraa, barumsa keenyas ta'e, hedduu galatoomaa isin jechuun barbaada. Irraa gaarii namaati isinii. Kana booda 99.00 tuqaatii maslaalii dhahaa. San booda bakkan xiyya itti qabe kana gadi kottaatii wagga tokkoof akkas godha. Booda hokkee irratti godha. Bi'iznillah fedhii rabbii guddaatiin qafoon keessan qulqullaa'eera jecha. Haga barumsa biraatiin walitti deebinutti nagaan na tura. Hordoftoottan kiyya, asirratti qafoo keessanis switch godhaa yeroo cufa halkan gizee raftanuu. Fakkeenyaaf switch akkanatti godhaati, akkanatti switch godhaa rafaa. Yeroo hunda banaa keessan inni isin switch godhaa godhaati haala raahaatti godhaa jechuudha. Namni 24 sa'a fakkeenyaaf yoo dalage hin dadhaba. Akkasumas cuftanii switch gootanii jawaala keessan qalbee yoo gootanii gargaarsa guddaa ta'a jawaala keessaniif. Off gootanii akkanatti cufaa jawaala keessan, gargaarsa ta'a gara hundaafuu. Wassalaam.